Osolle unengabe kanabba gadadabu Osolle unengabe kanabba gadadabu Bega kerra kunne male senaliye sankabu Osolle unengabe kanabba gadadabu Osolle unengabe kanabba gadadabu Bega kerra kunne male senaliye sankabu Arsa hangamma isaan kafalaa baaniif ofirra darbanii nuuf shaamaa ta'anii yookaan dungoo ta'anii bobaanii hagadhaatti ifa nutarra argine kanaaf warra ifatan kanaaf kabajaadhaan akka ragaa beekamtii kan nuuf kennitan na of kolchaa isiniin jecha Dr. Fufaan akkasuma weellisaan kenna beekamaan Amin Hussein waltajjii irratti argamtanii akka ragaa beekamtii kana kabajaadhaan nuuf kennitan kabajaadhaan isin gaafanna. Dr. Fabi Aminis akkasuma galatooma ulfaadha. Amma guyyaa irratti obbo Muusaa maqaa isaanii dhoofnee beekamtii laanneerraa fi san akkasitti quba qabaattu. Egaa obbo Abbaa Faawoo obbo Saayid Tufaa Abbaa Faawoo akkuma guyyaa jennee seenaan isaanii hedduu isaa kan obbo Muusaatiin wal fakkaata. Namoota jalqaba dhufanii Oromoo biyya kanatti gadi dhaabuu Oromoon akka biyya kanatti qubatu godhuu keessatti sanumaayyuu dabree ammootu qabsoo Oromoo bara durii sana keessa waa gochuudhaaf namoota hedduu carraaqanii namoota erga biyya kana jiraatanis hanga har'aatti waan danda'anii Oromoo bira dhaabbataaranii kanaaf isaaniifis kennaa ni mala jennee isaaniif kennaa kennuu murteessineerra kennaa isaanii Muhammadtu fuudhaanurra okay sunduuqtu fuudhaa sunduuq garana koottu Aminitti kennaa kana Amin nufaa kennu kabajaadhaan Abbaa Faawootii fi kennaan kennaa kabajaa Abbaa Faawoo bakka jirtanitti isin haadha qabu jenna harkadhaa Abbaa Faawootii harkadhaa taanseeti kennaa lamaffaa kennaa sadaffaa kan kenninu obbo Fisahaa Gannatiiti obbo Fisahaa yeroo hedduu hin argine ta'a garuu Oromoo biyya kana gadi dhaabuu hojii Oromoo biyya kanatti cimsuu keessumaayyuu tokkummaa baratoota Awurooppaa duratti jedhe sana biyya kanatti dhaabanii akka biyyoota adda addaatti akka faca'u godhuu irratti qabsoon Oromoo biyya alaa kanatti akka jajjabaatu godhuu irratti namoota bara 1980 keessa waa hedduu godhaa turanii egaa ka ammaan tana xiqqoosi dhimma fayyaatii wal qabatee nu biratti yeroo hedduu hin argamanii kanuma obbo Fisahaa Gannatii fi kennaa isaanii namni nurraa fuudhu yoo isaan silaas hin jiranii Dr. Ishaanuun obboleessi isaanii jirtan taanaan gara fuulduraatti koottaa kennaa isaanii nurraa fuudha isaan hin jiran taanaan namni biraa namni kennaa isaanii nurraa fuudhu kan itti aanu kennaa yookaan beekamtii kan laannu obbo Gabbisaa Latiifii fi obbo Gabbisaa Latiifis namoonni kunniin warra jalqabaati Oromoo jalqabaa haa jennu Oromoo jalqaba biyya kana warra Oromoo biyya kanatti hiddaan gadi dhaabuu Oromoo bara 1980 keessatti jajjabeessuu cimsuu Oromoo ijaaruu Oromummaan biyya kanatti akka biqilu hiddi isaa lafa keessa lixee dameen isaa babal'atee firii akka horatuu fi namoota godhan keessaa namoota hangafa obbo Gabbisaan hawaasa Oromoo Neederlaandis warra bu'uuressu hawaasa Oromoo Neederlaand amma jennu kana bu'uuressuu keessatti nama shoora guddaa taphatanii hoogganuu keessas nama qooda guddaa qabanii obbo Gabbisaa kabajaadhaan gara waltajjiitti nu simadhaa kennaa isaanii doktorfatti kenna isaanitti kenna. Ayyee galatoom ulfaadhu obbo Gabbisaan waa jechuu barbaadanii mee al takka waan isaan jedhan haa dhageenyu. Ayyee galatooma hin eenyellee waan akkanati galatoomaan jechuu barbaada dhumarratti hin barbaachisu ture garuu eega ta'e haa ta'u garuu wanni jechuu barbaadu waa xinnoollee isin dubbachuu barbaadaa hogguu uummata kana bifa kanaan bareedee biyya sanatti akkanatti argu baay'een gammade baay'ee nama gammachiisa dur gaafa biyya turre yeroo naftanyaan aangoo qabaachaa turte dhiibbaa adda addaa keessa turre hundi keessanuu ni beektanii san keessaa baanee sadarkaa kanarra geenye har'a akkanatti faayamtanii hoggootti isanii jettan jaallan warri qabsoo tanarratti lubbuun isaanii dabartee waan kanan arginiif baay'een gadda nuti immoo warri umriin nu dheeressee sadarkaa kana isin akkanatti arguu keenyaaf baay'een gammade ulfaadha galatooma wanni takkettiin jechuu barbaadu gara fuulduraatti dheengaddallee xinnoo dubbadheen ture
saddeettamii afuritti biyya tana dhufe gaafas namni Oromoo jiru tokkollee hin jiru. Daam keessatti warra EPRPdhaatii fi warra Shaabiyaatii fi Tigree wal lolaa turre nama Oromootiin barbaada daam keessa deemee gaafadha. Torbaan lamaan ture daam keessatti kan arrabsan afaan gaallaan beenu jedhanii na arrabsaa turanii arra sadarkaa kanatti baay'ina kanaa qabaatanii jechuun wanni kanarra nama gammachiisu hin jiru. Akkasittis yeroo sanitti hadhaa adda addaa keessa dabarree sadarkaa kanarra geenye arra baay'ina jirtan kanatti dhimma itti bahaadha. Dhiifama hojjetu dhimma itti bahaadha. Dur namni fakkeenyaaf Profeesara Doktora Maalii Jaamaa barateeti hamma ijjisaa badduutti waa barata. Arra hundi keessanuu doktora jechuun meeshaa takka kiisha keessaa qabdu meeshaan sawwaa hundumaa namatti himti. Karuu waan isin isitti himte san tokkummaa Oromoodhaatii fi hammeenya Oromoo jidduutti deemaa jiru akka nutti hin babal'ifne kabajaadhaan isan isin gaafadha. Tokkummaa keessan jabeessa obboleeyyan kiyya. Tanumaan isin jaa hedduu galatoomaa ulfaadhaanaaf jiraadha. Ammallee kana caalaa tokkummaan teessan haa jabaattoonni isin jaa galatoomaa. Obbo Gabbisaa hedduu galatooma ulfaadhu kabajaadhaan gara iddoo isaaniitti nuuf deebisaa. Kunniin warra nu wadhas jirru kanaaf warra daandii saaqee hedduu galatooma ulfaadhu. Egaa kanatti aansuudhaanii Dr. Ishaanoonis warruma ganamaati. Waan isaan godhan wantoota hangammaa dubbadhe seenaa hangammaa kaaseen waan addaatii miti. Namni har'a bu'ibayiin Oromoo nama hedduu hamilee akka tuqanii beektu. Akkasuu ta'e obbo Dr. Ishaanoon yeroo bara 1990 irratti dhama'aa waa hedduu hojjetaa. Haga guyyaa hadhaatti iddoo Dr. Ishaanoon as keessa waan jiranitti hin fakkaatu. Nu wajjin ala san sa'aa san guutuu dhaabbataa turan jechuudha dirree irreessaa irra. Maalinni namoonni kunniin durii kaasee haga irraatti saba kana biraa Oromoo biraa nama hin hafne gaafa roobaas gaafa cabbiis gaafa bonaas hawaasa kana bira dhaabbatanii hawaasa kana ijaaruu hawaasa kana cimsuu hawaasa kana tindhisuu biratti namoota guyyaa takka nu gahee dadhabee kana booda dhimma kiyyaa miti namoota jedhuu miti namoota akkanaa kana isaaniif beekamtii laatuu barbaanna. So Dr. Ishaanoon jirtan taanaan gara fuulduraatti koottaa kan itti aanu Dr. Baqqalaadha. Dr. Baqqalaa Gabra namoota namni waa'ee isaanii dubbachuun dhugaa namatti ulfaata. Kan durii namni hedduun keenya hin beeknu ta'a. Kan ammootuu baras dhiyoo kana tokko galmi Oromoo tokko waltajjiin Oromoo bakki Oromoo itti walga'e hundi bakki Oromoo itti argame hundi waa'ee Dr. Baqqalaa waan dubbaturraa waa hedduu qabaa jechuudha. Dr. Baqqalaan guyyaa tokko dargaggeessa gara boodaa dhufe kanarra hunda caala halkan dadhabe yeroo bonaa dadhabe arri cabbiidha lafti kun fagoodha hin jenne dhimma Oromoo dhimma guddaadha irreecha maali waanuma Oromoon jedhamu hunda bira miti sagantaan as Neezerlaandi qophaa'ee miti Oromoon biyya Neezerlaandi kana keessa walgahee yoo Jarmani illee taate yoo Beeljeem illee taate dhimma Oromoo taanaan Dr. Baqqalaan achi jiranii jechuudha. So nama akkanaa kana qabnaa. Nama akkanaa kana Neezerlaand of keessaa qabdi nama hedduu nama boonsuu ammoo bara 1990 keessa waan duratti jedhe sana Oromoo asitti gadi dhaabuu bira darbanii sadarkaa Awurooppaatti Oromoon akka dhaabbatuu fi akka cimu akka ijaaramu godhuu keessatti namoota qooda guddaa qabaataa turanii hawaasa Oromoo Neezerlaand erga inni oofishaalii yookaan foormaal karaa ta'een bara 1998 erga inni dhaabbatee booda namoota akka hedduu waggaa 8 hooggananiiru hawaasa Oromoo Neezerlaand kana. So waan arginu kana fuudhanii uleetana namoota nutti kenne keessaa isaan nama tokko Dr. Baqqalaan kabajaadhaan gara fuulduraatti as dhuftanii kennaa kan akka nurraa fuutan kabajaa isin gaafadhaa please simannaa oo'aadhaan Dr. Baqqalaa gara fuulduraatti as nu fida. Amiin itti kenna. Bani itti kenna. Bani. Waa'ee Dr. Baqqalaa waa'ee seenaa isaanii yoo baruu barbaadan namoota as keessa jiran namoota akka duratti maqaa dhahee kan irraa bara qabsoo Oromoo keessatti namoonni amma seenaa qabsoo Oromoo keessa maqaa gurguddaa qaban hedduun isaanii namoota anamma waamaaru kana olitti waan addaa godhuu isaanii yeroo tokko nama shakkisa garuu maqaan namaa yoo hin kaane maqaan namaa yoo hin dhaadheeffamne seenaan namaa yoo hin dubbatamne namni waan guddaa godhallee yeroo itti
waa'een isaa itti wallaalamu jira jechuudha. Namoonni kun namoota dadhabbii akkasii qabu hedduu galatoomaa ulfaadha umrii dheeraa fayyaa guutuu wajjin jiraadha isaaniin jenna. Dr. Baqqalaa hedduu galatoomaa ulfaadha. Yoo waa jechuu barbaaddan daqiiqaa takkitii isiniif kenna. Duraan dursee yaada kanaan dhufuu keetii fi Dr. Nasruu baay'een galateeffadha. Dhugaa Rabbii gaafa bara 1979 biyya kana dhufe takka hawaasaa koo jaalala saba koon jaaladha ilmaan koo caala kumsaaf bantii caala saba Oromoon jaaladha. Gaafa biyya kana dhufnu nuti nama xinnoodha nama 5 taaneet hawaasadha. Har'a nama 500 kumaaf 500 ol caala kuni baay'ee gammachuu nutti guddata. Ani ergaa tokko dhiisee deemuu barbaada. Ergaan ati dhiisee deemuu barbaadu maalinni nuti saba guddaadha. Bara 1980 obbo Gabbisaan isa jira. Tigree nu bitaa turte kanaafi reesti kan jedhu kan dhaabe nuyi. Nama 5 taane isaaniif dhaabne ofirratti gad dhaabne jechuudha. Kanaafi har'a yaalmaan Oromoo warra jirtan qeerroo qarreen jaarsaa jaartiin humna keenya beekuun nurra jira. Humna guddaa qabna. Humna keenya guddaa dhimma itti baanu. Dhiibbas finnee biyya kanarratti iyyuu dhiibbaas finnee dhimma saba keenyaa kanas jirus kan biyya jirus iddoo tokko qabsiisuu dandeenya. Kanaafi yaalmaan Oromoo yaa qeerroo yaa qarree yaa manguddoo humna Oromoo biyya kana jiruu barachuu barbaanna walaa ijaaru. Kana caalaa walitti dhufnu jiru ani gammachuudha kun har'a ilmaan Oromoo as taatanii amma kana obboleessi kee Gabbisaan na fuuldura dubbate namni amma kana duratti namni tokkittiin biyyaa dhufee iddoo tokkotti halkan guyyaa deemnee barbaanna biyya kana dhufe Oromoon tokko jennaan koorsii ji'a tokkootiif ji'a lamaatiif dhufe jennaan maaliif hin jiru har'a nama amma kana taanee humna keenya wallaaluun nurra jiru humna keenya godhannee dhiibbaa nurratti ga'us biyya kana keessatti dhiibbaa nurratti ga'u akka sabaatti biyya keenya keessattis waa tokko warra gochuu dandeenyu humna keenya haa barannu Oromoo jechuun barbaada. Baay'ee galatooma dhaggeeffachuu keessaniif. Dr. Baqqalaa hedduu galatooma ulfaadhaa jenna. Dr. Baqqalaan irreecha amma asitti kabajamaaru kana waggaa 8 taatee 10 taateen beeku Jarman irraa kana dura achitti kabajamaa ture achi as fidanii irreechi amma asitti kabajamuu bira darbe Oromoo kana hunda akka walitti fidu godhuu irratti nama adda durummaadhaan hojjete sanaafis harka naaf rukutaa fi Dr. Baqqalaadhaaf. Beekamtiin kun kanas dabalataa jechuudha. Hayyee Dr. Baqqalaa kabajaadhaan iddoo isaaniitti nuuf deebisa. Hayyee kanatti aansee adde Aayishaa Daliil bara 1990 keessa akkuma Dr. Baqqalaa fa yeroo namni Oromoo baay'inaan hin jirre dubartiin Oromoo baay'inaan hin jirre Oromoo biyya kana jiru tajaajiluu bu'ii bayii meeqa keessa darbitee isaan gargaaruu irratti uf kennii sadarkaa olaanaatii waa hedduu hojjetaa nama ture isiifis Oromoo bira hafteen beektu isiifis beekamtiin kun isiif mala waan jedhuun beekamtii kana isiifis laanneerraa adde Aayishaan as keessa waan jirtu natti hin fakkaatu kennaa isiif laanna adde Aayishaa Oromoo wajjin bara dadhabaa turuu isiitiif Oromoo tajaajilaa turuu isiitiif mee bakkuma jirtu sanitti isiifis al takka harka nuuf rukutaa. Ayyee kanatti aansuudhaan adde Liidiyaadha. Adde Liidiyaanis jabduu Oromoo haadha Oromoo yeroo kana duraa qofa osoo hin taane hanga ammaatti illee nama Oromoo biraa hin hafne karaa dandeettu hundaan Oromoo tajaajiluu Oromoo gargaaruu Oromoo humneessuu nama Oromoo karaa itti agarsiisuu irratti nama waan guddaa godhaa jiru isiifis beekamtii guddatu isiif mala osoo danda'ame kennaa guddatu namoota amma maqaa dhaharru kanaaf mala soo adde Liidiyaanis arra nu keessa hin jirtu yoo hin jirtu an akkasittiin fudhadhaa yoo jiraatte as baatanii adde Liidiyaan yoo hin jiraanne bakkuma jirutti kennaan kun yookaan kabajaan kun isii haadha qabu jenna adde Liidiyaafis mee bakkuma jirtutti harka rukutaa fi Okay, kanatti aansuudhaan adde mareen yaa akkuma Dr. Baqqalaa namni Dr. Baqqalaa argu zamanas dhiyoo kana adde maree tokkuma isaan waan Oromoo hunda irratti bu'ii bayii hunda irratti gaafa wanti gaariin jirus gaafa Oromoon gaddes
namoonni kunniin bu'ii bayii hunda keessatti Oromoo biraa hafanii hin beekanii waan addee mareen gootu namni hundi waa hedduurraa dubbachuu danda'a nama takkaayyuu dhimma Oromoo biratti of hin qusanne dadhabe nama hin jenne addee maree beekamtii guddatu siif mala soo beekamtii kana isiifis qophaa'eera addee mareen gara waltajjiitti as dhuftee beekamtii kana akka nurraa fudhattu kabajaan si gaafannaa addee maree harka rukutaa fi kabajaadhaan gara waltajjiitti as nu geggeessa. Ayyee galatoom ulfaadhu addee maree daqiiqaa takka waan jettu qabda addee maree. Galatoomaa gaa ulfaadhaa jiraadhaa. Kennaan kun ankoo duwwaa miti nan hawaasa Oromoo qixxumaati keessattuu dubartoonni keenya obbolaawwan koo maqaa isaaniitiin kophaa koo miti kennaan kun dubartoota Oromoo Olaandi keessa dhiisii Olaandi duwwaa otoo hin ta'in dubartoonni Beeljiyeem illee qooda guddaa keessaa qabu isaa wajjiniin kennaan kunis nan waloo keenyaati nan qixxuma keenyaati. Kanaafuu maqaa keessan bakka bu'ee tan fuudhe malee ammaree duwwaa miti galatooma asumaan dubbadhee darbuun deemuun barbaada. Dubartoonni keenya dubartoonni Olaandi dhugaa Rabbii galatooma irreechi kun barana waggaa 12 waggaa 12 gaaf tokko dadhabne otoo hin jedhiin garaaf harkatti baattanii bokkaan jettan aduun jettanii gaddan jettan gammachuun jettanii hawaasa keessan bukkee dhaabbattanii gargaartu kanattuu Rabbi ulfina isin haa kennu fayyaa isin haa kennu maqaa saba hawaasa Oromoo ni dallaansin sinan galatoonfadhaa. Irreechi immoo yoomnuu ga'e yoomnuu qaqqabe jettaniit harkattis duddattis garaattis baattaniit irreecha kana konkursitanii waggaa 12 asiin geessan maqaa keessan dubartoota Olaandi keessa jirtan galatoomaan jedha. Galatoomaa dubartoonni keenya dubartoonni Beeljiyeemis fageenyi otoo isin dhibiin waggaa waggaadhaan sinis kunoo maatii keessa wajjiniin baattanii biddeeni nafu ittoon nafu daabboon nafu maallaqni nafu akkuma Olaandi keessa jirtaniit Beeljiyeem otoo hin ta'in Olaandi keessa jirtaniit gargaarsa guddaa gootaniit irreecha kanas taanaan hawaasa keenya wajjin jirtu galatooma maqaa hawaasa Oromoo Laansi keessa jiru ulfaadhaa galatooma baay'een sin jaaladhaa qeerroon keenyas qarreen keenyas galatooma jiraadhaa waaqni immoo ulfina isin haa kennu addaaf addunyaa isin irraa qabu ijoolleen keenya dhalataan keenya qarreen keenya qeerroon keenya guddadhaa jiraadhaa ijaamtuu isin irraa qabu Rabbi isin haa guddisu addaaf addunyaa isin haa kennu Rabbi isin haa baay'isu baay'adhaa nuu jiraadhaa Rabbi isin haa jiraachisu abbootiin keenyas haawwoliin keenyas obbolaawwan koo baay'een sin jaaladhaa galatoomaa ulfaadhaa sinin jedha. Ayyee addee maree namoota irreecha Dr. Baqqalaa fa'aa wajjin ta'anii as fiduu keessatti adda durummaadhaan shoora guddaa nama qabu addee maree harka irra deebi'ee harka nuu rukutaa fi egaa kan itti aanu Aliimaa Usmaan namoota keessumattuu hawaasni Oromoo yeroo dheeraa dhaabbateera boodarra mootuu barbaachisummaa dubartiin akka dubartiitti ijaaramuu jabaachuu cimuu qabdi jedhanii yaadanii dubartii walitti fiduu dubartiin akka tokkummaa qabaatan hawaasuma Oromoo Neezerlaand jalatti sana booda mootuu hoogganuu irrattis nama hedduu dadhabee bu'ii bayii hedduu keessa nama dabre Aliimaafis beekamtiin kun ni madaala jennee ilaanneerra Aliimaa Usmaan gara jirta taanaan gara fuulduraatti yookaan ammootu tamaam ni fuudhaa fi Aliimaafis al takka bakkuma jirtutti harka nuuf rukutaa. Amiinati. Aliimaan bakkuma jirtutti hedduu galatoom ulfaadhu jennaani kan itti aanu obbo Mulugeetaa Moosisaati. Obbo Mulugeetaa Moosisaa biyya kana keessatti hawaasa isaa bira
bonaaganna dhaabbachuu bira darbee obbo Mulugeessaan qabsoo Oromoo biyya kana keessatti gaggeeffamu utubuu karaa adda addaatiin jajjabeessuu gargaaruu waan hedduu godhuu bira darbanii ammoo obbo Mulugeessaan hunda caalatti hangafa qabsoo Oromoo namoota qabsoo Oromoo barootaaf gaggeessaa dhiibaa asiin gahan dhaloota kana biraan gahan warra hangafaa warra jedhamu beekaa hayyuu of keessaa qabnu keessa tokko soo kanaaf obbo Mulugeessaanis gumaacha hawaasa kanaaf gumaachaniif gumaacha qabsoo Oromootiif gumaachaniif dadhabbii waggaa meeqaa keessa dabraniif isaaniifis beekamtiitu mala jenneerra obbo Mulugeessaan gara fuulduraatti as koottaa beekamtii kana nurraa fudhadhaa isiniin jenna obbo Mulugeessaan hin jiran taanaan namni biraa dhufee akka fuudhu gaafanna kennaa isaanii Dr. Baqqalatu nurraa fuudha obbo Mulugeessaadhaaf harka nuuf rukutaa kabajaan kennaaf jaalalli kennaaf beekamtiin kenna bakkuma isaan jiran isaan haa dhaqqabuu jenna. Keessumaa keessatti obbo Mulugeessaan waan addaati jireenya isaanii keessatti saba Oromootiif dabarsan. Obbo Mulugeessaan qabsoo Oromoo adda bilisummaa Oromoo gadhaabuu keessatti nama shoora guddaa taphatan guddaa ta'uu duwwaa otoo hin ta'in waggaa 12 nama hidhamanii achitti caccabanii namachi as bahanidha lubbuu isaanii jireenya isaanii guutuu namni of kenne akka obbo Mulugeessaa nama xinnaadha kanaafuu obbo Mulugeessaan nama salphaatti nama laalamu miti nama guddaadha as turanii tamuma kana deemanii egaa akkasumatti beekutu isinirra jira. Ayyee Dr. Baqqalaa akkuma obbo Mulugeessaatti yaada kabajaadhaan gara iddoo isaaniitti nuuf simadhu deebisa. Okay, kan itti aanu Aadde Fatihaa Adamis keessumattuu hawaasa Oromoo bifa adda addaatiin tajaajilu sanbira dabritee dubartoota mataa walitti qabu keessatti nama adda durummaadhaan yeroo dheeraa hojjetaa ture garas dhiyoo kanas kallattiin xiyyeeffannaa guddaan isii dubartoota walitti qabu dubartoota aangeessuu dubartoota jajjabeessuu irratti nama jajjabaatee hojjetaa jiru soo guyyaa irraa kana dhufuudhaaf yaalaa turte haa ta'u garuu rakkoo faamilii isii mudateen bakka kana argamuu hin dandeenye Aadde Fatihaa bakkuma jirtutti kennaa isii dhaqqabsiisnaa garuu gumaacha Oromoodhaaf gooteef dadhabbii Oromoodhaaf dadhabdeef beekamtii isiif laanne kanaaf please harka nuuf rukutaa kabajaan kennaa bakkuma jirtu isii akka dhaqqabu. Kan itti aanu Biiftuu Kabbada Biiftuun Biiftuun namni dhugatti akkuma duratti waa'ee Aadde Maree kaase sana waa'ee erga biyya kana dhufte Biiftuun Oromoo biraa yeroo isiin itti hafte yeroon isiin dadhabetti jette takkallee hin argine ani yeroo hunda dhimma Oromoo taanaan Biiftuun as jirti hedduu nama akkanatti uf kennee Oromoodhaaf hojjetu Oromoodhaaf dadhabu uf caala Oromoo jaallatu nama hedduu arguu hin dandeenye hangama kootiin soo Biiftuudhaan hedduu galatoomii ulfaadhu jennaa kennaa isii ilaaluu kan dhuftee nurraa akka fudhattuuf Biiftuudhaan gara waltajjiitti akkas nu dhuftu please harka rukutaa kabajaadhaan nuuf as geggeessaa. hedduu galatoomii Biiftuu galatoomii ulfaadhu kanatti aansuudhaan yaa Muhammad nama kaameraa kana duuba dhaabbatu erga Muhammad biyya kana dhufee namni akkana isaa dhaabatee namni marti taa'eera bakka taa'ettuu namni hedduun dadhabe garuu Muhammad addallee yookiin baatii lama durallee kana boodallee akkasuma jechuudha nama meeqatu ammoo waan hojjetu kana keessaa wanni argatu hin jiru waan Muhammad erga biyya kana dhufee hojjetuun nama meeqatu waraqaa argate dhugaa dubbanne taanaan dhugaa walii himuun ammoo rakkoodha. Sagaleen Oromoo karaa Muhammadii waraabamee iddoo meeqa dhaqqabe yoo nuti hiriira gaggeessinu yoo nuti waltajjii akkanaa kana keessa dhaabbannu yoo nuti ammoo dirree irratti wal geennee waa'ee Oromoo dubbannu waa'ee Oromoo faarsinu Muhammad achuma jira osoo namni akka Muhammad uf kennee hawaasa kanaaf hojjetu hin jiraanneeti sagaleen Oromoo Neezerlaandillee sadarkaa barbaadamu kanatti fuulli Oromoo Neezerlaandillee sadarkaa barbaadamu kanatti addunyaa irratti hin mul'atu jechuudha. Nama akkana nama an dadhabe hin jenne nama adda sagantaa ijoolleetitu sagantaa maatiititu natti jira hin jenne nama yeroo hunda ta Oromoo taanaan anachitti argama nama jedhu ammootu OMN keessatti qabsoo Oromoo waggootan muraasa dura gaggeeffamaa ture keessatti eenyu fa'a akka duubaan jiran Muhammadiif fi namoota mana kana jiraniif kabajaa silaa kanaa oliitu malee haa ta'u garuu
waan qabnuun namoota kanniin galateeffataarra yookaan beekamtii laataarra Muhammad gara fuulduraatti as kootu kabajaa kan nurraa fuudhu hin jenna harka rukutaa fi Muhammadiif kabajaadhaan as geggeessa. Eenyu isa waraabanii amma yoo tolfatee as bahe malee waraabaan Muhammad ayyaayee hedduu galatoomii ulfaadhu waan jettee yoo jaalle daqiiqaa takkitti wanni jechuu barbaadu hin jiru dhiisa. jettee taadhis waan jedhinan bifanne callisuu carrisu jettee jaartii jedhame. Egaa hedduu Muhammad galatoomii ulfaadhu amma dhumarra geenneerra egaa akkuma duratti jedhe wanti kun namoota kabajaan maleef hedduu keessa muraasa hanga danda'ame ulaagaa adda addaatti goonee beekamtii laatuudhaaf yaalle malee hunduma namaatiif beekamtitu mala. So akka hiree ammoo nama hundaaf irratti kana godhuu waan hin dandeenyeef akkasitti nuuf qabadha. Amma ka itti aanu beekamtii dhumaa kan laannu obbo Abbaadillaa Abbaadiinsaati. Obbo Abbaadillaa erga biyya kana dhufanii hawaasa bira dhaabbachuu rakkoo hawaasaa jira taanaan furuu irratti hawaasa walitti fiduu irratti dhimma manguddummaa irratti wanti isaan hin goone almost hin jiru. Hawaasa kanaaf utubaan hunda keenya utubaa keessatti utubatu jira. Akka utubaatti namoo hawaasa kana tajaajilaa hawaasa kana jidduutti naga buusaa hawaasa kana irratti akka utubaa hawaasaa ta'anii namoo tajaajilaa arra gahanii ammallee tajaajilaa jiranii isaaniifis beekamtii guddatu mala. Obbo Abbaadillaa kabajaadhaan gara fuulduraatti as nuuf ergitu jechuudha. Hayyee kan isaa okay akkasii. Hayyee kana bifa addaatiin kenninaa jedhameera. Akkasii meeqa maal akka fakkaatuuf deemu argina kunooti. Amiin artisti kenna amiin ilmatti kenneera amma ilmi kabajaadhaan abbatti kennaa kaameraan ilmillee waan jechuu raadiyoo jiraate hiree laannaa fi jechuudha. Akkasii harka rukutaa hayyee ilma dirqama abbaa waan amma abbaan beekamtii kana argachuudhaaf isaan saaxile sana ilma waan san guutu ilma akka abbaatti utubaa hawaasa kanaa ta'ee hawaasa kana ceekuu isaatti baadhatee fuulduraan deemu isas haa godhu jenna. Soo kaamee jalqabatti ilmi waan jedhu yoo jiraate daqiiqaa takka ilmi waan hin jedhu taanaan kallattiidhaan gara abbaatti deemna daqiiqaa takka Abbaadillaa dhumarra jira. Hayyee ka galatooma wanni jedhullee xiqqoo na rakkisa. Tokkoffaa kennaa yookaan beekamtiin namaa kenname kunis waan haarawaa waan ta'uu qabullee baay'ee nama gammachiisa. Kennaa kanalleen ammoo harka mucaa kiyyaa irraa naa kennuun xiqqoo garaayyuu na balleessa. Haa ta'uu isin cuftinuu ilmaan tiyya maaliin golloo qabdi keessattuu golloo qabdiif san jedhe malee dardarri cufti keessan ilmaan matiyya galatooma fayyaa ta'a. Isinis jabaadhaa fakkii kenna ta'a karaa nu deemnu irra hordofaa. Wama feetee haa taatuu dhugaa dalaga. Yoo dhugaa dalaydan hayxi teessanis hin baddu tanamaatis hin baddu karaa rabbii irraallee hin gortan. Karaa namaatiin illee ni jaalatamtan. Abbaan fedhe waan fedhe isiniin haa jedhu isin karaa hamtuun deebisinaafi. Ummata keessan tajaajiluuf qophaaya. Waggaatti akkanatti wal geennee gaaf tokkocha wal gammachiisaa oromummaa calanqisiisaa waliin yoo shubbisaa bullee akkana waliin yaada wal jijjiiraa bulle waan bareedaa. Akka durii yoo asheenni ga'u yoo mishingaan ga'u yoo ka xooxiraa jedhan ga'u dargaggeessi gabbayee kana nyaatee ji'aan alatti sirba. Shamarranitti illee gabbayee sirba. Biyya tana xooxiraan hin jiru asheenni hin jiru ka akka yoo saniititti gabbaanii itti sirban waltajjii akkanaa kana.
cidha walii dhufa dargaggeessi bakka jirtani shubbisa taphadha maa wanni isin gaddisiisen jiru as ayyee galatooma asumarra dhaaba fayyaa naa ta'aa jira. Ayyee Boobadillaa hedduu galatooma ulfaadha kabajaadhaan iddoo isaaniitti nuuf deebisa. Egaa warra kabajamtoota keenya warra kennaa kan akka nuuf kennaniif gara fuulduraatti as waamne isaanis kabajaadhaan sirriitti harka rukutaa fi iddoo irraa dhufanitti nuuf deebisa. Hedduu galatooma ulfaadha isaaniin jenna. Ammoo waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma ulfaadha isiniin jedha galatamaa miitti isin deebisa. Haala kanaan nuti bakka kanatti argamnee manguddoota keenya warra Oromummaa biyya kana keessatti gadi dhaabuu fi bu'uursuu keessatti gahee qaban haala kanaan beekamtii kennuufiin kenna nuti carra qabeeyyiidha nuti carra qabeeyyii ta'uu kenna ofitti beeknee ittiin boonuu ittiin bashannanuu ittiin gammadutu nurra jiraata. Abdoo Naawii fi akkasuma weellisaa keenya Amiin Hussein waltajjiin keessanii Balebona, Villa Hayo, Villa Mota, Villa Mota, Oromona, Balebona, Villa Lavane, Urobia, Auma, Villa Letu, Villa Nana, Tuane. Balebona, Villa Lavane, Urobia, Auma, Villa Letu, Villa Nana, Tuane. Ya bada ada amba nurrachi darba